nama si arrabse tokko yoo jalaa deebifte jalaa aarte waa sadi balleessita jedha yeroo takkatti. Tokkoffaa waan inni si arrabseef waan biraa maa inni si aarsu malee yoo aarteef fedhii isaa san mirkaneessiteef tokko fedhiin isaa mirkanaa yoo ati aartee lolteef. Lammaffaa aarii keessanii waan inni baratu arrabni duraatuu waan bakka argateef akka inni lammaffaa si arrabsu affeertee jirte jechuudha. Sadaffaa nama si arrabsisanii wal qixxoofte jechuudha yoo aarte. Maaliif jennaan amma yoo ati harreen si dhiitten dhiitta harreeti. Harree yoo si dhiitten dhiitta. Saree yoo si ciniinten ciniintaati. Nama garii jiraa ajjeesuun jalumaa callisuu jedhama. Jiraa ajjeesuun dubbataa salphisuun jalumaa callisuudha. Garuu asitti wanni beekuu qabdan qabxiin tokko gaafa kasi arrabsu sun beekamtii guddaa qabaatee si miidhe gaaf san jalaa callisuun isa jiraachuudha inni isa jiraachisuudha waan ta'eef